Riivarii laqamtetti sii caamne naan laqamtee baana na jedha naqun jedheen abbaa koo kunooti. Isaan sii caamne naa hin naqu maaloo ishee isaa isaa akkuma obboleessa kooti sana na godhu malumattan du'a malee hin naqu bakka sila hiriyaa koo keessa ol deebi'ee siluma seettatti hiriyaa koo keessa ol deebiste jedheetti. Harki kee isa kamtuun hojjetu ture? Isa kana. Maal hin ta'u ture? Dhiiris hin qabu, waa tokko iyyuu hin qabu. Harka mirgaadha miti? Ee, Buddeena hoo maaltu afaan si ka'a? guddaa isa kanaa hin nyaadha duruu. Isa bitaadha? Ee. Amma hoo? Ammoo Amma maal ta'e harkichi jedhe? na jetee Yaa. dhugaa Waa hin jiru? waa tokko hin jiru. Maal maal? Ee, dhugaa waaqaa waa tokko iyyuu hin jiru. Maaltu si keessa darbe yeroo fayyite? Maaltu hin bo- hin boo'in? Yeroo sana waa waan akka sibiila wayiitti na adochee na gubu. Amma akkamitti fayyite amma? Akkuma dhagaatti natti ulfaachaa deeme. Eh. Kunoo gar tokko ama kootiin Eh. harkuma bichittiin himadhe malee ceekuun koos na adoode. Esh. Yuutuu waa tokko na eeyoodha kunoo asiin immoo ta'a gar tokko na adoode. Isa booddee waan asiin ceekuu kootti na ulfaate asii immoo ishiin xigi dugugguruu duuddaa gar tokkootti na ulfaate amma gadi na bu'e. Edasiin booddee akka biddaatti gubaa na sokke. Gubaa sokke. Ee Isa booda harka kee akkam si godhe? harka koo maraas.